Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan Islaamaa marti keessanuu baga Rabbiin har'aan isin gahe, warra baranaa kan bara hedduu isiniin jecha dhufee na simadhaa ja'a. Daa'iin keenya beekamaan Abdoosh Aliyyi ummata muslimaa hundi keessanuu, kan kaabaa, kan kibbaa, kan bahaa, kan dhihaa, soomana baranaa sababeeffachuudhaan daa'iin keenya kun gaa kaasita shanaffaadhaa kan mata dureen isaa Dhoorki nurraa balaa yaa Rabbi yaa Allah. ja'u isin biraan gahuudhaaf haal duree barbaachisoo ta'an hundaa'u xumureeti argama. Isaan wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يخلق ما يشاء ويختار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المهاجرين منهم والأنصار. أما بعد، يا ربي يا ربي خين يا أبا ملا دنيا آخرة سبحان ما تولا رورك نورا بلاي يا ربي يا الله. يا ربي يا ربي خين يا أبا ملا دنيا آخرة سبحان ما تولا رورك نورا بلاي يا ربي يا الله. بسم الله مقاقة در درسا، يا بصير يا سمعيتنا دقيسا، يا عالم سر بقاكم غيسا، يا وكيل يا معين ناتي غرغرسا، قادر البنا مهنقم دنديتي زاي خفد سجهز خفد نياجزا، أبا فد قبزة أبا فد نياجزا، إزما أوغيزا maaltu hafa jalai dhorki nurraa balai yaa Rabbi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim, mootii hundaa mootii, nuti jiraannu rahmatuma keeti, rabne qaane yaane galla bobbaaneeti, faaruun keeti Rabbii rakkoo balloo irratti. Yaa Rabbii dandayaa na gargaariyati, si malee takkallee godhuu danda'eeti, antana dandeeti miqennaateeti, waan ja'u ja'a irkoosi godheeti, ati naarra kuti edo gongorogooti, ani ilma namaati nin belleeysa silaayi dhorki nurraa balaayi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi diin Islaam kana nu badaase, ka dukkana kufrii diini nurraa ibse, alhamdulillahi kan nu qananiise, amrii diin Islaamiin kan nu jiraachise, alhamdulillahi jaada deebise, waan hinan hin dandeenye na dandeeysise, isin waa himuu isaan na laaffise, waan hin dhagaherraa isin dhageessise, takkaa fi lama waan Rabbi na beeysise, tanaaf isa faarse ganamaaf galgalaayi dhorki nurraa balaayi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Rabbi keenya yaa abbaa malaa duniyaa akhiraa sumaan namaa tolaayi dhorki nurraa balaayi yaa Rabbi yaa Allah. Rabbuma khaaliqaa ka qabu jabeenya isaa harkaa qaba du'aa fi jireenya, sila akka kufriitiin yoomii irra geenya as geenya irraas kun hoyaa obboleeyyan keenya, assalaamu alaikum kan dhiyoo fageenya nattaan fagaannulee gurraa wal dhageenya waliif ba'uu teenya nasriin inshaa Allah dhorki nurraa balaayi yaa Rabbi yaa Allah. Rabbumaan nuu kenne amantii Islaamaa, seera samii torba gubbaa bu'ee namaa, ummata Muhammadiif ummata filama nuun je'e ilaahiin, kuntum khayra umma nuun je'e ilaahiin, kuntum khayra ummaa, hamtuurraa wal dhorkaa toltuurraa wal yaama, muslimni tanaafuu gabbara rabbuma, nuti Rabbi malee sujuunnu nama abadan kanuma, laa ilaaha illa Allah dhorki nurraa balaayi yaa Rabbi yaa Allah. Waan guddoo diin Islaam keessaa wanni qabnu takka lamaa miti, waan akkooyne hin finnu, yoo dhabnees qabaannus gammannuu rifannu, feenuusaa faarfamnu feenuu sarrafamnu, maqaa nu baasan illee sodaachifamnu illee sajjanamnu ani sajjeeffamnu, kana hunda keessaa nuti ajreen dhabnu namaa miti, Rabbi kana kanuu kennu harkaa qabaattanii isin hin kanannu, namtu ka'ee gannu isin irraa balaayi dhorki nurraa balaayi yaa Rabbi yaa Allah. Tanaaf haqataate ibaadaan rabbuma isumaaf faarfama galgalaa ganama, malaayikaa fi jinnii hundi, ilmaan nama siin godhuu hundi makluuquma, gargaarsaa dirmachuu isaa yaammatamaa, halkanii fi guyyaa isaa gabbarama. Ammaa fi durii fi ganaallee sanuma. Makhluuqni waan namaan godhuu kijibuma. Dhiisaa tana isaatti qaba mootummaa. Baaxilli saabunaa humachaa'ee dhuma ati yaqa kana lolu bilaashuma. Guyyatti baay'ilama sumarraa kafalaa dhorkinurraa balaa yaa Rabbi Allah. Yaa namarra addunyaa arra jirtu dhagaye hundi ilmaan aadam abbaa feetes ta'i yaa boqon laa ilaaha illallah je'i Muhammad ergaa Rabbii ta'uu ragaa ba'e. Hamtuu waan hojjechaa jirturraa deebii qoqqara toohidaa shirkii keessaa ka'e. Milkee arraa boruu qotutti faayida'e. Dhageessa gurraan yoo siin ta'in taa'e yaa Rabbi dhagayuu isaanii ragaa ta'e. Yoo dandeessa yaa'e Rabbi boruu laalaayi dhorkinurraa balaa'i yaa Rabbi yaa Allah. Suba rakkoo bal'oo hunda kayaammannu si malee waan biriin hin gargaarsifannu yaa Rabbi si malee hirkoon taasifannu si biraa hamtuu toltuun qatti amannu nu kennite diinii akka jala yaaduu diinii diin hundarra caalu waa hundaanu yaa Rabbi shukrii tee waa galchineen finnu silaarra kanamaa ta'ee nuttuun kannu ahee sila akkamaa taanu. Diinuu kannuu dhiisii lubbuun jiraannu jabeenya keetiin qagallee bobbaanu nurraa handhumu kunuu shukuriin kee yaa Allah dhorki nurraa balaa'i yaa Rabbi yaa Allah. Asin geenyu silaa akka namaatiin kunoo as geenyarraan tanaas lubbuudhaan alhamdulillaahi galata rahmaani isa abbaan lubbuudhaa jiraachisaani ammaas waliin nu deebise isiniini yaa muslima hunda dhiiraa dhalaadhaani dhufe funaannadhe maas waan hoggaa kaani na bira jiraadhaa qamaa qalbiidhaani hundi dhiiraa dhalaan xiqqaan guddaadhaani. Waan isin na gargaartani du'aa'iini adawwiin islaamaa duuba maaliisani narra lafaatanii ti jazaakumullah dhorki nurraa balaa'i yaa rabbi yaa Allah yaa rabbi yaa rabbi keenya yaa abbaa mala duniyaa aakhira sumaan namaa tola dhorki nurraa balaa'i yaa rabbi yaa Allah yaa rabbi yaa rabbi keenya yaa abbaa mala duniyaa aakhira sumaan namaa tola dhorki nurraa balaa'i yaa rabbi yaa Allah. Ambiyoonni rabbiin ergameen qaatamaa nuuxirraa eegalee ilaa hanganuma naga yaa rahmanni rabbii alama irratti haa jiraatu isaan hunduma. Irra guddaan daawaa isaanii toohidumaa jaan rabbuma qaaliqa qofaa gabbarama. Wallaahi billaahi dubbiin akkasuma. Kanumaa ta'uu fi dhabe ilma namaa muslimni jibbamuun sababni kanuma. Nuti rabbii nuu seene jira baay'ilama ifumaaf dubbattan malee abbaa nama. Anta yaa a'amaa sumaaf irra jalaa dhorkinurraa balaa yaa rabbi Allah. Rabbiin adda baasee jira haqaa baatila. Rahmata nuu godhuuf nu erge rasuula nagayaa rahmatan rabbuusi yaa Allah. Qur'aanaan nu bayaanse dabaaqaa jalla. Qur'aanaan nu bayaanse dabaaqaa jalla diin islaamii namaa baase karaa bal'aa. Kunoo daandii bahee jiru kana laala isaa kana dhiifne irraa makoonnuu mala. Yoom isinii gala. Warri mujaadalaa dhorkinurraa balaa yaa Rabbi yaa Allah. Numa guuta Rabbiin diin isaan lakkisu. Irra tobsuun qofa wanni barbaachisu khabara Yahudaa olola bubbisu. Wallaahu mutimmu kanu gammachiisu ayaanni Qur'aanaa yaa warra dhugoomsu. Kan addunyaa guutuu wanni iyyisiisu. Namaa miti rabbi kana kataasisu abbaan fedhe dhufee waan kana namfisu naman shakkisiisu huwa kalaamullah dhorkinurraa balaa yaa rabbi yaa Allah. Dubbii nama daya manni haman dayuu hama daya daya yoo hamatan abbaan alaa si dhagaya. Soogitti hatu qeelaale dangaggaawa. Soogitti hatu qeelaale dangaggaawa. Asii miti hargeessi ka nyaate tadaawa. Olii gadii gamaa gamanaan qaqqaawaa irra guddaa wahii garaa jalayyaa tanaaf si kultaawa haati eeysaan si galaa dhorkinurraa balaa yaa rabbi Allah. Yaa namni waa galuuf dubbii tiyya keeysa mee wahiin si himaa dhagahi boleeysa ooyruu takkaan qabaatan hin qotumaasa qololumaa wajjiin shanyitti facaasa. Anniin qota malee ka oomisha waasaa yoo rabbi irraa qabee qarqarroo jaldeeysa irraa hin sodaadhe ena duraa belleeysa. Firiin an awwaale inni aadee baasa illoo jaltoo qotu nama jibbisiisa. Hin ooyiruun too bineensa ennaa bira bulaa dhorkinurraa balaa yaa rabbi Allah. Yaa obboleessa koo mina dhaggeeffadhu dubbii tana qalbii lalii warraa fudhu yoo si boorooytellee dhuma waraabbadhu. Galcheetii gingilchaanii suuta taleelfadhu. Facaasee bilchaattee ijaan arguu baadhu achi taa'ee ganaa jalturraan darbadhu. Dhiiseetiif hin deemaa kuulillee godhadhu. Daftee duraa bilchaatti je'ee nafdadhu tanaa jecha taa'ee dibaan gargarfadhu. Humaa irraan argadhu dhiisuutu irraa caalaa dhorkinu irraa balaa yaa rabbi yaa Allah. Waanan dhiisisiiftu ulee calloon bilbilaa biraan deemu guyyaa sachiin bira oola halkanis karkarroof hin qaatiraa bula. Guyyaas qaatiraa fi mugee qoqombola guyyaas qaatiraa fi mugee qoqombola jaldeessi as yaa'ee mataanan lullola bineensi falfala waan namaatiif lola dhorkinurraa bala yaa rabbi yaa Allah. Numaan qota malee abadan hin dhiisu hanga rabbi lubbuu tona jiraachisu jaldeessa qarqarroo waa takka irraaneessu tana rabbii qiyyaa'ee karraanaa leephisu. Annumaan facaasaa qunnan murachiisu hin oolu gaaf tokko rabbiin ashiichisu kanaa jecha sanyii manatti hin deebisu. Har'a malee rabbiin isa naneessisu ooyiruu tiyya quufee asiin bobboogesu. Bakkuma irraa fide rabbi haa deebisu waan facaase abbaa rabbi haa nyaachisu kun nu murachiisu. Jenna hasbuna Allah dhorkinurraa balaa yaa rabbi yaa Allah. Dubbii siniin dhibeetiin jira silaahoo tokko tokko malee hundaaf addan bahu ni jira hayyuuni biraanaa kaayo hayyuu namaa biraa kaaya haanaa taa'u yoo ture faa malee dhiisii humaan ta'u yoo ture faa malee dhiisii humaan ta'u hayyuu bira jira turuu sin ajaa'u. Umriin haa kan nu gaafa rabbiin ja'u ni laalla as fuunee gaaf tokkollee ta'u hin hafu silaahu. Ni garta inshaa Allah dhorkinurraa balaa yaa rabbi Allah yaa rabbi yaa rabbi keenya yaa abbaa mala duniyaa akhiraa sumaa namaa tola dhorkinurraa balaa yaa rabbi Allah. Arkaana islaamaa irraa inni lammeeysa salaata shanani halkanii guyyaa keeysa diin islaamaa guutuudhaaf utubaan isa yaa dalluu diin keeysa ati eeysa teeysa hadhooytuun nu qabee kan nu sin giggeeysa dawaadha hadhooytu situ qabbaneeysa ni dhuma dhageeysa yaa rabbi baamalaa dhorkinurraa balaa yaa rabbi Allah. Yaa rabbi yaa gaarii mootii zalaalamii tundiluma teenyaa nutti araaramii yaa rabbi akhrijnaa min haadhihi dhulmi yaa kaashifa dhurrii yaa faarija alhammi hunda rakkoo teenyaa ati ni beeytaamii waan lakkooyneef hin takkaa lamaamii ifiifuu ni beeytaayii maaliin sitti maami diin islaamii godhuu deemaa duwwiin summii yorra dirmachuufi baatte zagaafame. Yaa rabbi yaa rabbi keenya ammaas irmii kullii muumintoota jaana qofaame intamii si dhibaami ati rabbal a'laa dhorkinurraa balaa yaa rabbi Allah. Waa garii tuttuineeti jirrammaan dura mee yoo yaadattanii qabaattan qalbiirraa dubbiirraa hibeetii fi tamushaatirraa maaltu sinii galhamee dubbii sanirraa waa takkaa lamaa mi'attuu keessa jira nama qalbii qabu. Waa meeqarraa bara asuma deebisin fageessin damiira waanuma gaafasiisantu har'aas jira. Kan galleef asirraa yoomuma sii galaa dhorkinurraa balaayi yaa Rabbi Allah. Jecha rasuulaati kijiban sehinii tana waan nu himeef qaba rasuulini irrattaa jiraatu nagayaa rahmannini. Adurree hantuuta nyaachuun barsiisanii adurree hantuuta nyaachuun barsiisanii ifiifuu ni beeyti inuma guddisanii dhageenye gurraanii dhungallee hojiinii nu galchi yaa Rabbi irraa nu nagoogini suma dandayani ati rabbal a'laa dhorkinurraa balaayi yaa Rabbi Allah. Yaa namarra aalii diin islaamaa ta'e yaa warra laa ilaaha illallah je'e Muhammad ergaa Rabbii ta'uu ragaabe yaa obboleeyyan kootiin keenya maal ta'e dhiigaa turre yaa wallee namaa dhahe kulliin qaama isaa hundi mammadaa'e garii dhukkubsachiisaa jira bira taa'e kaan sodaafuu goree gaafatu wayyaa'e ijaan laaleetuma namuuf irraa yaa'e hundinuu caljee mata lafa kaa'e inni du'e moo hobee jee eenyuun laalaa dhorkinurraa balaayi yaa Rabbi Allah. Diin islaamaa kanaaf ulamaan laffee barbaada ilmiidhaa daqaa gaara bee rakkatee dheebote fide rabbeelee Rabbi qofaa beekaa'ee waan inni irratte hanga dandeettii isaa fidee biyyaan ga'e kaan irraa qara'ee kaan irraa dhagee warri Rabbiin fedheen dukkanarraa bee irra guddaan keenya halkan guyyaase guyyaa qalana'ee harka samii hoolaan dhorkinurraa balaayi yaa Rabbi Allah. Isaantu diin islaam fidee nu barsiise jireenya duniyaa birraatuma dhiise qotamee ka qalbii bishaan ka'ee jiise hamtuu toltuu himee namaaf adda baasee malee waan agarre waan inni balleeyse dukkana shirkiidha quraanatti ibse macbuuda hedduu jalaa nu deebise nuun je'ee nu gorse hordofaa rasuulaa dhorkinurraa balahi yaa Rabbi Allah. Rabbi sinaatiisu yaa ulamaa diinii warri da'waa godhuu fi qabarsiiftanii hagamaa gamanaa xiqqaa guddaan isaanii yaa Rabbi durhomsi diinii duniyaanii isaan gammachiisi borus jannataani waan dhibaman ni beeyta ati wal'aanii fayyisi hundaa'uu keessa gubbaa isaanii si harka dawaadhi tana siin nu yaalaa dhorkinurraa balaayi yaa Rabbi Allah. Amantiin islaamaa muslimaaf jireenya bar ulamaan diinii nuti nuu qabeenya diinii fi ulamaanis qabeenya keenya waan isaan tahaa jiran ni dhageenya maaliif itti dhiifne usnee bira teenya nafaaniin dubbachuu illee numa dandeenya. Dubbii tanam horraa gaafatamuu teenya maal deebifna dhiiroo oboluu Rabbii keenya dhahee hammeenya dubbii tanaa laalaa dhorkinurraa balaayi yaa Rabbi Allah. Ajaa'iba dubbiin dhumne ajaa'ibame ulamaan qur'aanaan sadarkaan himame santuu tuffatamee jiraan raffame maqaan biritti baafame sajjaname jaahilli beekamee beekaan wallaalame haqaatu jibbame baatil jaalatame gaangee haati fardaan abbaa maaltu hime maaltu hibe dhiiroo hayyuunni gungume himenni waan hime itti hagaluuf galai dhorkinurraa balai yaa Rabbi Allah. Amri waa jabaate roorroon abaa jahal lakkumaa namaate diin islaam balleessuuf yahudaan wal taate nu agarraan firqaa'ee kara karaa baate obbolummaa dhiisee nutu fagaate nasriin diina kanaan dhufa nu fakkaate tanaaf ulamaatii namriin itti maate duriis obbolummaadhaan diiniin jabaate ansaaraa fi muhaajira hedduu qaate rabbumaa dubbate je'eenuun obbolaan dhorkinurraa balahi yaa Rabbi Allah. Asittaa deebinuu dubbiin arma jira. Haa yaadannoo seenaa jara gaafa dura, seenaa ansaarootaatii fi muhaajira, obbolummaa isaan walii qaban irraa. Jara rakkoo waliitiif buluqaatira, jara rakkoo waliitiif buluqaatira, lubbuu obboleessaa dursan tafii dura. Sahabaan nabii tanaaf nama yurra dhiira, obbolummaa diinii tanaan bahan aara, tana dhabnee arraa nu taate sakaalaa dhorki nurraa balaayi yaa rabbi yaa Allah. Akkatti jabduudha obbolummaan diinii. Aayaa meeqaatamii dubbata Qur'aanni, marraa meeqa deddeebisa hadiisaani, gosaa lameen filu rabbi tamannaani, obbolummaan rabbiin jahu Qur'aanaani, gubbaarra wal sobuudha miti keeysaani. Diin islaamaa jechuun obbolummaadhaani, arramaa tana keeysaa dhiifna ikhwaani. As keeysaan bobbahee galadiin karaani, dawaa isaatiif maleen fayyu dhukkubaani, si harka dawaani yaa rabbi baa malaa dhorki nurraa balaayi yaa rabbi yaa Allah. Jara keenya dubbiin dilana jabduudha. Na wallaale malee isinii himuudha, silaanarra beekaa beekaa himuusiidha. Asiin nurraa haftee tana wallaanuudha, namni dawaasiidha beeku culamaadha. Hoggaas rabbiin zullii tana nurraa fuudha. Duriis miila taatee jirti bardiiniidha, obbolummaa tanaan diinii miila fuudha. Insaan booda nasriidha. Jira inshaa Allah dhorki nurraa balaayi yaa rabbi yaa Allah. Yaa rabbi nuu kanni obbolummaa tana. Obbolummaa dhugaa zaahiraaf baaxina, akka sahabaan habiisan ta'uu gaabbina. Nutis obbolummaan akka isaanii taana. Yaa rabbi yaa rabbi keenya si kadhannaa, fansurnaa yaa rabbi alaa aduwwina. آمين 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 أجب دعانا أنت يا مولانا. نتيس خجلا أدورك نرابلاي يا ربي يا الله. أكا صحابة نبي ربي نوا قدو، warra lubbuu isaanii geesse rabbii hidhu, kawaan lubbuu fiitiin fedhu waliin fedhu, kan feene haduwwiin diinsaa bira miidhu. Mee muslima rabbii jecha wal jaaladhu, dadantaa duniyaa miila keessaa fudhu, rabbiif jecha malee itaan irraa dhaabbadhu. Seenaa sahbaa rasuulaa ta dur yaadadhu, isaan hunda rabbiin rahmataa naa fedhu. Beekaa gaggaafadhu waatu sirraa galaa dhorki nurraa balaayi yaa rabbi yaa Allah. Isaan jala yaanaa'i kottaa yaa ikhwaanii, jara addunyaa guutuu ibse Qur'aanaani, eeysaatti dhiyaannaa miti imaanaani, abbaa fedhe caalaayi jarri sabriidhaani. Hoggaa seenaa isaanii himu culamaanii, nama shakkisiisa nama ta'uun isaanii. Maal godhan gaabbanii? Rasuula lubbuu isaanii irra jaalatanii, waa hundaan diin islaam bira dhaabbatanii. Imaanuma dubbiin ifin goggodhanii, waan rabbiin Qur'aanaan jedhu goomsanii. Diinii tolfatanii hunda bobbaa galaa dhorki nurraa balaaye yaa rabbi yaa Allah. Namayyuu dubbatan arrabni seenaati, hunda isaanii harkaa qaba barreeyseeti, taantu taan daraniin fitan himaniiti. Yaa obboleeysoo kam muhaajirtaa dhagayaati, dubbii ajaa'ibaa takkaan si himaati, yoo dhageenye nuufis dawaanuma taate. Dhagayi dhiirti rabbiin qabu takkanaati, ajaa'iba seenaa sahabaa rasuulaati. Har'a isa baruu qaba namayyuuti, maqaan isaa Abdallaa ibnu Xuzaafaati. Har'a dubbii isaati koottaa wajji ilaallaa dhorki nurraa balaayi yaa rabbi yaa Allah. Yaa rabbi yaa rabbi keenya yaa abbaa mala, duniyaa akhiraa sumaan namaa tola dhorki nurraa balaayi yaa rabbi yaa Allah. Yaa rabbi yaa rabbi keenya yaa abbaa mala, duniyaa akhiraa sumaan namaa tola dhorki nurraa balaa yaa rabbi yaa Allah. Abdallah ibn Huzaaba hadiida rabbii bule, nama Qur'aana irraa mayne waa xiqqollee, dhageenyaan hin qalbiina godhe kamale, silaa tasaa himuun awwaanaan hin malle. Dubbii keessa fiigeetumaan bobbocolee, matuma mataarraan gumanaa gale. Kabeeytan adaraayin akkanaan hin lolle. Hoggaan tiyya fuudhee tasaa bira laale yaabbeleessoo waan hin teeniif wallaale. An seenaan Abdallaa hedduu na shaakalee akkaan jahu dhabeetumaa nuse malee. Laalaa isinillee waatu nurraa galaa dhorki nurraa balaayi yaa Rabbi yaa Allah. Gaaf tokko ergaa erguu fedhe rasuulini irrattaa jirhatu nagayaa rahmannini akka diin islaamaatiin nama yaamani amajjaha hijraan gaafas lakkoo isaani wali qabee nabiin sahaabota isaanii ol ka'ee dhaabbateetti seene gorsaani je'een erguun barbaada garii keeysanii akka diinii kana namatti geeysanii narratti akka waliin dhabneen jeeysiniini akka Ciisaarra wal dhabde Yahudaanii kaan taha je'ee kaan hin ta'uudhaani hin irra wal dhabanii banii Israa'iila dhorkinurraa balaayi yaa Rabbi yaa Allah. Dubbiin imaanumaayi waa kanaan hin taatu yaa ergamaa Rabbii jedhuun isaaniitu ni qeeballa sirraa waan feetellee jettu nu ergini dhaynaa'i biyya feete taatu. Yaa obboleessoo dubbiin addasii haa baatu mootowwan kuffaaraatitti ergaa yaatu afaan biyya sanii illee beekan dubbatu. Karaan biyya sanii hanganni fagaatu beelaa dheebuu cinqiin akkatti jabaatu. Ha inni laaffiseefumaatti hin fakkaatu nu haa kannu nutis imaanuma guutu. Waa sirraa han irratu imaanaan kaamilaa dhorki nurraa balaa yaa Rabbi yaa Allah. Narraa ni fatini dhaggeeffadhu qaame dheertuudha dubbiin ulamaan naa hime. Isiniin gaarra waan hin faame saabaa keessaa nabiin nama jaha yaame xalayaan ergaadhaa jaha barreeffame mootowwan kuffaaraa geessuutti kenname mootowwan arabaatii fi qacamii wajji yaane namu kophuma isaa deeme dhiirtinuma dhiiraatii kana laalime silaa naafisi taate birra maal jenname dhahee kasaarame. Keessaafu an silaa dhorkinurraa balaayi yaa Rabbi yaa Allah. Tokkoon jara kanaayin Abdallaa kanaatiin Abdallaan si himu jiru seenaa isaati inni niis ergame qophuma isaati. Karaa mootii Kisraa biyya Faarisitti biitti maqaan si Iraan yaamamti. Abdallaatu ergamee jira biyya sitti. Silaahu eeysaa waa'if goggodhuun taati wanni nama oofu mi'a imaanaati. Nuu kanni yaa mootii nuti si qajeellaa dhorkinurraa balaahi yaa Rabbi yaa Allah. Abdallah ibn Huzaafa akee qopheeffate warraa ilmaan isaa hunda dhadhaammate karaa seene khee Rabbi irratti ergate Rabbuma isaa malee jiru kan abdate. Nama deemee beeka waan namni taate beelaa cinqii dheebuu waan isa mudate waa karaalleen beekuu dhaqee gaggaafate. Awwaan beeku guyyaan deeme hanga taate dhaqee gaggaafachaa waardiyaas argate. Waardiyaa mootichaatitti dhiyaate ergameetiin dhufe jechuutti dubbate. Hayyama gaafate na ol nayitee silaa dhorkinurraa balaahi yaa Rabbi yaa Allah. Mootichaan gaafadhaayi ati taayasuma je'een akkas namaan jechuun sanaaduma waa mootichi ja'u dhufeetiin siima je'een itti dhaqee nam tokko keessummaa biyya fagoo dhufee isin bira deema. Oliin seena jechuuf gaafata hayyama amma oliin naqinii haa ta'u achuma dura nama marii wajji qabnu yaama. Tana dhufee hima waardiyyaan Abdallaa dhorkinurraa balaayi yaa Rabbi yaa Allah. Biran jiru namuu yeroo san mooticha je'ee ergannoo isaatiin kottaa ariifacha keessummaadhaan dhufaa mana kana tolcha afataa waa hunda tolchaa babbareecha. Gurguddaa Faaris yaame kottaa jecha warra duraan jiru wajjin mari'acha. Isaan dhufnaan fidaa jeen keessummicha ol naqee seenuu jee waardiyicha. Yaa Rabbi tokkicha si beeka akka malaa dhorkinurraa balaa'i yaa Rabbi yaa Allah. Gurguddaan Faarisiis tattaa'an dhufanii. Gurbaa san ol naqaa jee mootichini. Abdallaa ibnu Huzaafaa seenemma yaamani. Xalayaadhaa sarkaa qabani deemani. As kennaarraa fuudhaa jee namootaani hoggarraa fuudhuudhaaf harkatti laatani. Isaanitti kennuu dide Abdallaani. An akkinaan jee na erge nabiini ati harka keetiin harka isaati kenni. Yoon xalayaa tana isin kenne ani karatti hambiseetiin jira ergaa isaanii. Hin kilaafuwani jecha rasuulaa dhorkinurraa balaa yaa Rabbi Allah. Haana kennuun itti dhiisaa birraa jennaaniin dhiisanii birraa maqaan duraa dhufeetitti kenne fuudhee harka isaarra. Sodaa fi rifaatuun garree Abdallaa irraa dhaabbate akkas hoggaa ja'u isaan dura. Nuura imaanaatii ifa qoma isaarra. Nama sodaachisa dhaabbata isaatirraa mallattoo jeynummaa mul'ata fuularra. Nama isaa qara'u yaame xalayaarra warra Arabiyyaa beeku saniin dura. Mee dubbisinuurra waan jettuun ilaallaa dhorkinurraa balaa yaa Rabbi Allah. Yaa Rabbi yaa Rabbi keenya yaa abbaa malaa duniyaa akhiraa sumaan namaa tola dhorkinurraa balaa.